Waan hin dandeenyeef beellamatti aanu Bitootessa 6 bara 2013tti qabaachuusaa abukaatoon hidhamtoota siyaasaa Oromoo Obbo Tuulii Baay'isaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himan. Manni murtichaa sagalee waaqii fi amantaa dhaggeeffachuuf torban 3 dura oolmaa ooleen sababa dadhabbiitiif jecha hidhamtoonni lagannaa nyaatarra jiran sagalee waaqii fi amantaa kennachuu akka hin dandeenye waan iyyataniif, guyyaa har'aa jechuunis Gurraandhala 22 bara 2013tti beellama qabatee turuun isaa ni yaadatama. Bu'uuruma kanaan oolmaa har'aa oolameenis manni murtichaa dhimmoota lama ilaaluusaa Obbo Tuulii Baay'isaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himaniiru. Dhaddacha har'aa kanarrattis hidhamtoonni siyaasaa kunneen hundi argamuu kan dubbatan abukaatoon hidhamtoota siyaasaa kun Obbo Baqqalaa Garbaa, Obbo Jawaar Mahaammad, Obbo Dajanee Xaafaa fi Obbo Hamzaa Booranaa sababa hedduu miidhamanii jiraniif taa'uu dadhabanii teessoo mana murtiirra ciibsamanii dhaddacha akka hordofaa turan Obbo Tuuliin ibsaniitiin jiru. Manni murtichaa sagalee waakkii fi amantaa himatamtootaa dhaggeeffachuuf beellama qabaatus, har'allee hidhamtoonni kunniin dubbachuun haafu ta'uufillee immoo humna dhabanii waan jiraniif beellamni biroo yerootti aanutti akka qabamu gaafanne kan jedhan Obbo Tuuliin, gaaffii abukaatotaa gidduu galeeffachuun manni murtii yaada abbootii alangaa gaafatee akka tures himu. Abbootiin alangaa bakka sana turan har'as hidhamtoonni siyaasaa kunniin jecha waakkii fi amantaa kennuu diduun isaanii akka waakkitti nuuf haa galmaa'u jenna. Kan kanarra dabre beellamni haaraan ni qabama taanan ammoo beellamni achi fagaatee akka qabamu gaafanna jechuun akka yaada kennatanii turan himu. Oolmaa dhaddacha guyyaa har'aa kanarrattis manni murtichaa dhimma ajaja mana murtii raawwachuu dhabuu bulchiinsa mana hidhaa Qaallitti ilaalchisee hooggantoota bulchiinsa mana hidhaa Qaallitti kan baay'inaan sadi ta'an beellamicha irratti dhihaachuun yaada isaanii kennuuf dhufanii turanillee akka dhaggeeffate Obbo Tuuliin himaniitiin jiru. Keessattuu gaafa Gurraandhala 9 Obbo Baqqalaa Garbaa mana yaalaa geessuuf fuudhanii ba'anii karaarraa maqsuun gara mana yaalaa mootummaatti humnaan geessuu isaaniif sababni maal akka ture manni murtii hooggantoota bulchiinsa mana hidhaa kanaa yeroo gaafatutti deebiin isaanii ajaja hoogganaa bulchiinsa manneen amala sirreessaa federaalatiin akka dirqamanii fi qaamni isaaniin ol jiru kararraa isaan maqsuun garasitti akka isaan geesse, akkasumas ammoo ajaja bilbilaa fi xalayaa karaa telegiraamatiin isaanitti ergameen akka raawwatan mana murtichaaf himuu isaanii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork odeeffateera. Obbo Baqqalaa Garbaas namootaan utubamanii bakka ciisanii ol jechuun dhimmicha irratti yaada kennanii turuu isaanii Obbo Tuuliin Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himaniiru. Akka Obbo Baqqalaan jedhanittis gaafa kararraa maqfamanii fedhii isaanii malee gara hospitaala mootummaatti geeffaman sana ajaja Dr. Geediyoon Xiyoositiin akka raawwatame xalayaa karaa telegiraama poolisoota kanaaf ergamerraa mirkaneeffatanii akka turan dubbatan. Obbo Baqqalaa Garbaa qaamni shiftaa kan haqa hin kabajnee fi olaantummaa seeraa tuffachuun ajaja mana murtii hin fudhanne akka nuti duunu waan barbaaduuf kana akka godhu ni beekna. Nus ammoo qabsoon keenya qaamota shiftaa fi hattuu akkasii irratti waan ta'eef ifaan ifatti amma gaafa duunutti ni falmana jechuun yaada yoo kennatan, mana murtii fi poolisoota mana hidhaa Qaallittii tajaajila gaarii isaaniif kennaa jiran addatti galateeffatanii, ajajni mana murtii kabajamee nus haqaa fi yaala argachaa waan hin jirreef beellamatti aanutti lubbuun jiraadhee asitti dhihaachuu kiyya nan shakka jechuun dubbachuu isaanii abukaatoon isaanii Obbo Tuuliin himaniitiin jiru. Hidhamtoota siyaasaa Oromoo beellamicha irratti dhihaatan keessaa kan dubbate gaazexeessaa Mallasaa Dirribsaas ajajni mana murtii kabajamuu dhabuusaan waayiloota wajjin hidhamne lubbuudhaan dhabuuf deemna. Adeemsa haqaa fi dhugaa amma hin jiraatinichi manni murtii jiraachuun faayida maleessas jechuun mufii qabu ibsachuusaa abukaatoo Tuuliin OMN tti himaniitiin jiru. Manni murtii olaanaa federaalaa dhaddacha kaleessataas beellamatti aanutti dhimma ajajni mana murtii kabajamuu dhabuu ilaalchisee taatee abbaan alangaa federaalaa raawwatee fi bulchiinsi mana hidhaa Qaallitti ajaja mana murtii diduun kan abbaa alangaa fudhachuusaaf murtii kennuuf, akkasumas ammoo jecha waakkii fi amantaa hidhamtoota siyaasaa kana dhaggeeffachuuf beellama haaraa Bitootessa 6 bara 2013 qabateetiin jira. Dhimma hospitaala dhuunfatti yaalamuu hidhamtoota siyaasaa kana ilaalchisee gareen abukaatotaa jimaata dabre mana murtii federaalaa dhaddacha ijibbaataatti ol iyyannoo dhiyeeffachuun isaanii ni yaadatama. Bu'uura ol iyyannoo sanaatiinis har'a waaree booda manni murtii federaalaa dhaddacha ijibbaataati murtii ni kenna jedhamee eegama. Sagaleen abukaatoo hidhamtoota siyaasaa kan Obbo Tuulii Baayisaa kunooti. Yaada dhaddachi idileedha. Inni isaarra kan beellamamee fi galmee isa guddaa irratti waa lama hojjechuudhaaf ture. Tokko jecha amantaaf waaqii himatamtootaa irraa fuudhuudhaaf ture. Har'a kun beellama dursee qabamedha. Gaafa 27/5/2013 irraa irratti ce'ee jecha amantaa waaqii isaanii fuudhuudhaaf ture guyyaa kana kan beellamame. Inni biraan ammoo. Immoo gidduutti yaala isaanii wajjin wal qabatee, haala fayyaa isaanii wajjin wal qabatee iyyannaa dhiyeessine irratti hooggantoonni mana amala sirreessaa dhiyaatanii maaliif akka ajaja mana murtii fudhannee fi akka maamiltoota keenya mana yaalaa kan geessine ibsa kennan eeguudhaaf ture. Kanaafiyyuu beellama idilee jechuudha lachuu isaa. Inni tokko waa'ee hakiimii hojii wal qabsiisamee haaraa kan dhiyaatedha. Inni biraan ammoo waa'ee jecha amantaa waaqii kennuu isaaniiti. Kana hojii wal qabatee himatamtoonni hundi isaanii addachatti argamanii turanii. Addachatti addacha erga moggaafamee booda abbootiin seeraa wanti isaan gaafatanii waanuma kana lamaan hojjechuudhaafi jedhanii dursanii waa'ee jecha amantaa waaqii kennuu irrattidha kan isaan nu gaafatanii. Abukaatonni jarri kun keessumaa namoonni afur, obbo Baqqalaan, obbo Jawaar, Haamzaa fi Siginii, har'a erga sooma jalqabanii yookaan erga nyaata addaan kutaniifi guyyaa 33ffaa isaanii irra jiru, baay'ee dhaabbatanii jiru. Obbo Dajaniin fi obbo, no, dhiifama, obbo Baqqalaa fi obbo Haamzaanii taa'uu iyyuu hin danda'an, ciisaa turanii dhaddacha keessa. Kanaafuu warri kun jecha isaanii kennuu hin danda'anii, warrumti addaan kutanis yoo ta'e guyyaa 12 soomanii addaan kutan waan ta'eef sirrii qaama isaaniitti hin deebine, jecha amantaa waaqii kennuu hin danda'anii. Kanaaf beellamni biraa kennamee fi yeroo biraatti jecha amantaa waaqii isaanii akka isaan kennan jennee gaafanne. Manni murtii isa kanarratti abbaa alangaa yaada'uu gaafatu, abbaan alangaas jarri kun kana duras jecha amantaa waaqii isaanii hin kenninu gaafa jedhan akka waakkatanitti haa galmaa'uu fi kun immoo isaan hin miidhu jennee mormnee turre. Manni murtii nurraa fudhanne. Har'as isuma kana gaafannaa, garuu immoo yoo haala kana keessatti jecha amantaa kennuu isaaniirra beellamni dheeraan tokko kennamee fi gaafa sana dhiyaatanii jecha amantaa waaqii isaanii yoo kennan hin morminuu kan jedhu yaada kenne. Kana booda manni murtiis bitaa mirga laalee isa kanarratti akkuma ijaan laalaa jirru namoonni kun qaamaaf qalbii gahaa keessa yookaan tasgabbii keessa kan hin jirree fi qaama garmalee dadhabanii kan jiran ta'uu isaa kan hubanne, sababa biraa kennuun barbaachisu, sababuma kana dura tureen yeroo biraa jecha amantaa waaqii isaanii haa kennan jedhee isa kana irra darbee waa'ee ajaja gaafa 8/6/2013 mana murtii olaanaa dhaddacha Lidataa irraa kenname maaliif hin raawwatamne kan jedhu ilaalchisee abbootiin aangoo namni sadi mana amala sirreessaa irraa dhiyaatanii akka ibsa kennan ajajanii turanii. Bu'uuruma kanaan yoo gaafataman namoonni sadii dhiyaatanii turanii. Inni tokko gargaara komishinar Girmaa Daree jedhama, isaan tokko ittaanaa inspektar Dirribaa Sanbataa jedhamu, inni biraan nama obbo Anteenee Gabayyoo jedhamanti dhiyaate. Isaan dhiyaatanii gaafatamanii ajaja mana murtii maaliif raawwachuu hanqattanii yookaan ammoo laandi hospitaalitti akka yaalchistan ajajni darbeetu jiru maaliif gara Xoora Iloochi geessitanii jedhamanii yoo gaafataman wal duraa duubaan dubbatanii jiru jechuudha. Isaan akka waliigalaatti kan jedhani, akka waliigalaatti kan kaasani, yaadi namoota kana sadanii bakka tokkotti yoo ilaalamu gaafa 9/9/2013 obbo Baqqaleetiin mana hospitaala Laandimaarkii geessuudhaaf fudhannee mana mala sirreessaa keessaa baanee naannoo Meksikoo yoo geenyu bilbilli bilbilamee ajajni biraan sin qaqqabaa jira. Ajaja biraatu dhufaa jira waan ta'eef ajaja Laandimaarkiin geessinaati. Ajaja kana fudhadhaati, akkaataa ajaja kanaatiin raawwadhaa jedhamee koomishinii mana amala sirreessaa federaalaa irraa nuu bilbilamee jedhanii, eenyu kan bilbilee jedhee manni murtii yoo gaafatu koomishinar Jamaal Abbaasootu bilbilanii ajaja jijjiirraa biraas sinii kennama waan ta'eef Laandimaarkiin geessina, akkaataa ajaja sinii kennamu kana raawwadhaa nuun jedhee jedhanii. Nutis ajaja kana afaaniin nu ajajuu otoo hin ta'in barreeffamaan nu qaqqabsiisa. Ajaja mana murtii bira dabarree ajaja biraa raawwachuu hin dandeenyu, ajaja biraa nu qaqqabsiisaa jennaan xalayaa barreeffamaan ammallee koomishiniin kun karaa Telegram channelii jedhamuun xalayaa kana bilbila keenya irratti nu ergee, bilbila kana irratti nu ergee jennaan nutis xalayaa kana obbo Baqqalee Garbaatii fi hakiima isaanii dubbisiifnee, itti argisiifnee, akkaataa kanaan gara Laandimaarkii isin geessuu hin dandeenye jennee bu'uura akkaataa ajaja xalayaa kanatti barreeffameetiin gara Laandimaarkii geessine kan jedhu dubbatanii. Manni murtii xalayaa kana nuu kennaa jennaan moobaayilii irra jira malee waraqataan hin qabnu jennaan, manni murtii moobaayilii isaanii irraa fuudhee ilaalee dubbisee, booddee dhaddacha booda nuuf taatee moobaayilii irraa print goonee galmee wajjin wal qabsiifnee keenyaa jedhanii, nuuf haa kennamu yookaan nuuf haa dubbifamu jennee xalayaa kana dhaddacha irratti abukaatonni gaafatanii turanii. Haa ta'u malee, manni murtii wanti kun moobaayilii keessa jira, booda erga print godhamee qaama galmee kanaa erga ta'e booda koppii gootanii fudhachuu dandeessu, ammaaf garuu dubbisuu hin dandeenyu, waan moobaayilii irra jiru achi keessaa baasii isiniif jedhanii bira darbanii, garuu print goonee galmeedhaan wal qabsiifna jedhanii jiru. Kun ta'eetu jiru, manni murtii ajajoota kanaanii isin ajajoota murtii moo ajaja qaamni mootummaa biraa kennu dursisiiftu, isa kam dursitanii raawwachiiftu, isa kamtu sirriidha jettanii akka jedhee yoo gaafatu, akka bu'uuraatti yookaan akka waliigalaatti ajaja mana murtii dursuu qabaa, murtii raawwachiifna. Haa ta'u malee, xalayaan nu ergame kuni akka caasaatti nuti itti gaafatamni keenya abbaa alangaa waliigalaa federaalaatiifidha. Kanaafiyyuu ajaja qaama olaanaa irraa dhufe kana raawwachuudhaaf dirqamne. Yoo xalaa akkaataa isaatiin hin raawwanne immoo tarkaanfii nurratti fudhatamullee tilmaama keessa galchineeti kan jedhu mana murtiidhaaf ibsanii jennaan, manni murtii tarkaanfii isin irratti fudhatamee jira, tarkaanfiin humnaa yookaan namni humnaan gara biraa akka isin geessitan namni isin dirqisiisu yookaan namni isin ajaje jira jennaan, isa sana didnee gara Landmark waan hin deemneef silaa tarkaanfiin humnaa nurratti fudhatama moo fudhatamu kan jedhu adda baasuu hin dandeenye. Otoo isin Landmarkiitti deemnee ta'e tarkaanfiin nurratti fudhatama yookaan hin fudhatamu jennee amma ibsuu hin dandeenyu, garuu ajaja qaama olaanaa keenyarraa waan dhufee fi gara Landmark geessuu dandeenyerra jedhanii, manni murtii maaliif geessitanii, ajajni sun maal jedha jennaan, ajaja manni murtii keenya irratti oliyyannoo gaafannee jirra. Bu'aan oliyyannoo sun immoo hin beekamne, hanga sun beekamutti raawwatinaati gara Toora Hayilootti geessaan jedhanii jennaan, isa fudhannee garas geessine. Amma garuu yoo ilaallu akka waliigalaatti wanti nuti goone kun dogoggoradha. Ajaja mana murtiitti dursa kennuu nurra ture. Isa kana immoo itti gaafatamummaa boornutti dhufuuf jennee waajjira abbaa alangaarraa isa kana shakkinee achi geessine malee, wanti ta'uu qabu ture ajaja mana murtii raawwachiisu nurra ture. Kun dogoggora keenyaa jedhanii jecha isaanii lafa kaa'anii, kana booda shakkamtoota yookaan himatamtoota keessaa obbo Mallasaa nan dubbadhaa jedhee mana murtii ayyamsiifatee, sirna haqaa kana keessatti naamusni hin jiru. Otoo naamusni jiraatee yookaan otoo naamusni sirriin jiraatee hanga ammaatti ajajni kun jira oola ture. Yaalli gahaan ni kennama ture. Yaalli gahaan akka hin kennamne taasisanii lubbuu waan keenya balaarra buusaa jiru waan ta'eef yaalli gahaan kennamu jedhee yaada isaa ibsee jira. Ittaanee kan dubbate Obbo Baqqalaadha. Obbo Baqqalaan baay'ee sagaleen isaanii gadi laafeeti kan jiru, bakkuma ciisanii xiqqoo namoonni ol qabanii naan dubbatanii. Isaanis kan jedhan maal, inni waa'ee fayyaa keenyaa wajjin wal qabsiisee namni nu wajjin rakkate nu gargaare yookaan nu gargaaruudhaaf yookaan mirga keenya kabachiisuudhaaf qaamni socho'e qaama lama qofadha. Innis tokkoffaa mana murtiiti. Kanaafiyyuu mana murtiitiif kabaja guddaa qabna. Har'allee haala kana keessa taanee hin hafnu jennee kan dhufne kabajaadhuma mana murtiitiif qabnu kana argisiisuudhaaf malee waa biraa raawwachuudhaaf asitti hin argamne. Akka haqni hojiirra oolu yookaan akka mirgi yaalamuu keenya galma ga'u tattaaffii manni murtii godhe yoomiyyuu hin dagannu, kana seenaa keessatti illee galmeeffannee kaayyannaa jedhanii. Inni biraan mana mala sirreessaallee akkasuma nu yaalchisuudhaaf yaalii guddaa godhee kan jedhu kaasanii, booda mana mala sirreessaa gaafa 9 sana, gaafa 9/6/2013 mana hospitaala Landmark nageessuudhaaf erga na fuudhee ka'ee booda, naannoo Meksikoo yoo geenyu humni addaa tokko, humni shiftaa jedhanii isaan kan ibsanii, humni shiftaa fakkaatu tokko nu marsee humnaan erga nu higgitee booda gara Toora Hayilootti hospitaalii nu geesse. Inni kun immoo humna addaati, humna seera malee socho'udha kuni. Kanatti kaasanii illee guyyaa biraa ija kiyya yaalamaan ture. Ija kiyya illee akka hin yaalamne humni kun na dhorkee jira. Kun kan inni argisiisu ajaja mana murtii qaamni hin fudhanne tokko, qaamni gareen balaafamaan tokko kan jiru ta'uu isaa hubanna. Gareen kun immoo warra bal'aa budan jedhanii isaan kan ibsanii garee kanatti jira. Nuti qabsoon keenya garee kana wajjinidha. Yoomiyyuu kan qabsoofnu gareen kun akka dhabamuufidha. Erga jedhanii booda, haala amma jiru kanaan yoon itti fufe, yaala dhorkamee haala kanaan kan itti fufu yoo ta'e, beellama itti irratti illee lubbuudhaan jiraadhee dhaddacha isaatti argamuu dhabuu nan danda'a. Isa kana manni murtii akkanaa hubatu. Mootummaan dhaabbata mootummaa fi hakimtoota mootummaatiin yoomiyyuu yaalamuu hin danda'u. Lubbuun keenya akka bu'u namni nutti murteesse Dooktar Gediyoon Ximootewoosidha. Isa kana gaafa karaarraa Landmark irraan adeemsisan poolisoonni xalayaa kana natti agarsiisanii dubbisee mallattoo isaa ta'uu argeen jira. Kanaafiyyuu murtii du'aa kan nutti murteesse balandaa waliigalaa kanadha. Kana manni murtiis akka nuu beeku, uummannis akka nuu beeku barbaanna. Erga jedhanii booda, manni amala sirreessaa eegumsa guddaa nuu godha. Achi keessattis akkaataa ajaja mana murtiitiin raawwachuudhaafis fedhiin isaan qaban, sochiin isaan qaban baay'ee guddaadha. Kanaaf isaan galateeffannaa. Gama biraatiin akka nu eegan nu raamataman illee amma nu eegumsa dhiisanii akka lubbuun keenya balaarra hin buune sireerraa gadi nu buusanii sireetti nu baasuu, aduutti nu baasanii nu deebisuu, nu baatanii asii as kunuunsa nu gochuu ta'ee jira. Isa kanaaf immoo poolisootas ni galateeffannaa jedhanii kanumaan xumuranii booda, manni murtiis bitaa mirga ilaalee waan lama hojjechuudhaaf beellama qabate. Tokkoffaa, beellama itti aanu irratti akka ajajni mana murtii kun hin raawwatamne keessatti gochi yakkaa raawwatameera moo hin raawwatamne? Gochi yakkaa raawwatameera yoo ta'e immoo itti gaafatamaan eenyudha kan jedhuuni adda baafadhaa jedhee, kanneen mana sirreessaa irraa dhiyaatan isaanittis ni dhiyaattu jedhee, inni itti aanu immoo himatamtoonni kan fooyya'anii dhufan yoo ta'e jecha amantaa waaqii isaanii kennuudhaaf jedhee gaafa 6/7/2013tti beellamee kanumaan xumuramee jechuudha. Lakki, wanti yaada ija isaanii baqqalan haa yaalaman jedhee jira manni murtii. Yaala isaanii wajjin wal qabatee garuu manni murtii olaanaa ajajni kenne sun mana murtii waliigala federaalaatiin fooyya'eeti jira. Akka fooyya'e sanatti ni raawwatamu kan jedhu Landmark hospitaalii raawwachuu hin danda'u bu'uura ajaja mana murtii waliigala federaalaa kanaan jedhee jira. Isarratti oliyyannee yookaan iyyannaa dhaddacha jibbaata federaalaatiif galfannee jira. Dhaddacha komii keenya ilaalee ni dhiyeessisiisaa. Murtii mana murtii waliigala federaalaa kun ilaalamuu qabaa jedhee har'a waaree boodatti nu beellamee jira. Deebii abbaa alangaa fudhanneet beellama.